Gaafatamtuudha. Yaa ijoollee kiyya, naa qabadhaa, na jabaadhaa. Aaya harkattiin kun lamaan gaafatamtuu. Mas'uulaatun wa mustanxaqaatun. Haasayi jedhaan Rabbiin guyyaa qiyaamaa. Nakhtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun hin jenne Rabbiin? Maa sifatu dhikril waarida ani nabii sallallahu alaihi wasallama? Zikriin Rasuula Rabbii irraa sabatee dhufee jiru ba'da salaah, salaata booda Rasuulli Rabbii akkamitti Rabbi zakkaraa? Zikriin Rasuulli salaata booda jalqabee zakkaru maal fakkaatti? Yeroo sadi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yeroo sadi qubatti akkanatti gartee Rasuulli zikrii godhaa jennee jirra. Yeroo akkaataa keefiyyaan Rasuulli zikrii itti godhu akkana jechu. Bismillah. Argitee, kanatti gartee hiikee akkanatti zikrii godha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kaana ya'qidu alaa yamiinihi jetti riwaayaan Abii Daawud. Kanaafuu gartanii tasbii godhuun, tasbee godhuun hin sabanne Rasuula Rabbii irraa jechuu, salaatullahi wasalaamu alayhi. Thumma yaquulu sallallahu alayhi wasallam, Allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam jedha. Hiikkaa isiitti deebina inshaa Allah, dura finnee kaana. Eegasii ammallee laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkaataa Rasuulli Rabbii gartee zikrii itti godhu sani jechuu. Eegasii Allahumma laa maani'a limaa a'xayta wa laa mu'xiya limaa mana'ata wa laa yanfa'u dhal jadd yookiin wa laa raadda limaa qadayta wa laa yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu jechuu qara'a. Eegasii ammallee laa hawla wa laa quwwata illaa billaahil aliyyil aziimii qara'a Rasuulli Rabbii alayhi salaam. Laa hawla wa laa quwwata illaa billaah, laa ilaaha illallaah wa laa na'budu illaa iyyaah mukhlisiina lahu ddiina walaw karihal kaafiruun. Laa ilaaha illallaah lahu nni'matu wa laa na'budu illaa iyyaah lahu nni'matu wa lahul fadlu wa lahul thanaa'ul hasan. Laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Eegasii ammallee laa ilaaha illallaahu mukhlisiina lahu ddiina walaw karihal kaafiruuna illee riwaayaan ni jirti. Thumma nusabbihu Allaaha 33. Eegasii gartee 33 Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, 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 Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar. Akkanatti gartee yeroo 33 argitanii goonee 33 sadee yeroo 33 99mi. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa alaa kulli shay'in qadiiriin 200 guutaa jechuu. Akkas godheeti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qul huwa Allahu ahad yeroo sadi, qul a'uudhu birabbin naas yeroo sadi, qul a'uudhu birabbil falaq yeroo sadi, maghribaa fi subii booda akkas sadi sadii godha. Zuhrii fi akkasuma ishaadhaa fi asrii booda ammoo tokkuma tokko godha jechuu, suuratul mu'awwizataynii fi qul huwallahu ahaduu kana jechuu. Eegasii gartee Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir 10tti dabala jechuu jira riwaayaan sahiihaa jechuu. Eegasii gartee ammallee Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam eega kana jedhe booda Rabbi ajirnii minan naar yeroo torba. Namni gartee Rabbi ajirnii minan naar yeroo torba qara'e, ibiddillee Rabbi kadhattee, yaa Rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa Rabbi anarraa najaa isa baasi, yaa Rabbi gartee ibidda kana anarraa najaa isa baasi jetti jedhan. Subhaanallah. Namni ganama Rabbi subhaanallah zikrii isaa fixee ka'ee Rabbi ajirnii minan naar, Rabbi ajirnii minan naar, akkuma Rasuulli jedhe kanatti Rabbi ajirnii minan naar yeroo torba namni jedhe akkas jechuudha. Akkasuma eega kanarraa gartee zikrii kanarraa fixee Aayatal Kursiyyii qara'a Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Aayatal Kursiyyii ni beektan, irra guddaan, irra ulfaataan, irra jaallatamaan, beekamaan aayata Rabbii hundi isaatuu jaallatamaadha. Irra ulfaataan Rabbiin kun baraa yaa jaran. Yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Waan fedhe khalaqee ka'ee waan fedhee khalaqe keessaa immoo waan ajaa'ibaa cuunfee filataa bar. Halkan khalaqee ka'ee halkan Laylatul Qadrii caalchise yaa jarana. Nama khalaqee ka'ee nabiyyoota caalchise yaa jarana. Nabiyyoota keessaa immoo rasuulota 310 wayii fudhate yaa jarana. Rasuulota 313 keessaa immoo ulul azmii warra shanan Suuratul Ahzaab jalqaba duraa irratti Rabbi dubbate. Suuratul Ahzaab Nabiyyullaahi Nuuh, Nabiyyullaahi Ibraahiim, Nabiyyullaahi Muusaa, Nabiyyullaahi Iisaa, Nabiyyunaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shanan kana Rabbi filate jechuu. Akka darajaa rasuulotaaf nabiyyummaatti jara kana filate. Maleeykota keessaa Jibriiliin filate. Guyyaa keessaa Arafaa filate. Kitobban buusee shari'aa kana dura buuse keessaa Qur'aana filate Rabbiin. Waan fedhe khalaqee ka'ee waan fedhe filata abshir hin sodaatin warra ummata keessaa filatame Rabbi si haa godhu. Akka ummataatti yoo gad buune ulamaa'iidha filate Rabbiin. Ragaa dhaabe bar. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Malaayikaa fi ulamaanuu na gahani jedhe akkan tokkicha ta'e ragaa naa bahanii jiran. Allahu akbar. Kanaaf Rabbul Aalamiinan subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhe keessaa waan fedhe filata akka Qur'aanaatti agartanii Faatihaan filameet akka aayataatti immoo Aayatal Kursiyyiin caalaa ta'ee filatame. Kanaaf Rasuulli salaata isaa hogguu salaatee ka'u tokkollee zikrii isaa fixannaan Aayatal Kursiyyii hin dhiisu. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard man dhalladhii yashfa'u indahu illaa bi'idhnih ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard walaa ya'uuduhu hifdhuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Hin gadhiisin kana. Allahu akbar. Shayxaanni jedhan waan na gubee na gubee daaraa na buuse keessaa wanni akka aayatal kursiyyii na gube hin jiru jedhan. Allahu akbar. Shayxaanni mana aayatal kursiyyiin itti qaraame, firaashii aayatal kursiyyiin itti qaraame itti dhiyaachuu hin danda'u jedha jaan shayxaanni. Maali gaa atuu maleykaa taate kaa yoo kana eeggatte insha Allah. Akkasiifuu aayatal kursiyyiin dhiisanu Rasuul Rabbi alayhi salaam. Eegas booda hoo? Aamana Rasuulu. Aamana Rasuulu namni halkan cufa qara'e aayata 2 ka xumura suuratul baqaraa. Suuratul Baqaraan beeytaniimi kabajaa isaatiif darajaa isaa. Aayanni macarrashaa sun xumurri lamaan Aamana Rasuulu bimaa unzila ilayhi min Rabbihi wal mu'minuun ka jedhu sun achii kaasee haga xumuraatti aayatuma 2 namni halkan cufa aayata sana suuraa aayata san lamaan qara'e aayata gaggabaabduu san lamaan halkan kana keessa wanni inni fedhe hundaafu isaaf gayaadha jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isii kanallee Rasuulli halkan ni qara'a. Eegasii ammallee gartanii maal qara'a jennaan Qul a'uudhu birabbin naasi birabbil falaqi qul huwallahu ahaduu kanallee ni qara'an Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu gartee jajjabaannee azkaara keenya kana gartee qara'uun bareedaadha. Wayustahabbu ni jaallatama Subhaanallah walhamdulillah wallaahu akbar jechuu kana haga namni baratutti salaata booda jama'aadhaan ol fuudhanii jechuun agartee jaallatamaadha. Kanaaf agartee duuba adada tahliilaatiif tasbiihaa kana immoo harka irratti jedha Rasuuli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Li'annahunna mas'uulaatun jedhani dhaga. Mee ajaa'iba Rabbii kana. Li'annahunna aayatatti harkattiin kan kee kun gaafatamtuudha. Yaa ijoollee kiyya naa qabadhaa naa jabaadhaa. Aaya harkattiin kun lamaan gaafatamtuuf jiraatti. Li'annahunna mas'uulaatun wa mustanxaqaatun. Haasa'i jedhaan Rabbiin guyyaa qiyaamaa. Alyawma nakhtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Hin jenne Rabbiin? Suuraa gartanii Yaasin keessatti hin jenne Rabbiin? Guyyaa nuti afaan isaanii cilim, harkaaf miilaan dubbadhu guyyaa nu jennu dhufuu jiraata, ni dubbatani ragaa ifi bahu jiraatan jee Rabbiin. Kanaaf agartee zikrii keessan Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar Astaghfirullah illee laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kalimataani habiibataani ila rahmaani thaqiilataani fil miizaani khafiifataani ala lisaani Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Yaa jecha 2 bareeddu, ka akkaan Rabbi jaallatu, ka miizana irratti ulfaattu, ka arraba irratti immoo namaaf salphattu, salphoodha arraba irratti hin ulfaattu jechu. Isiin sun isii kam yaa Rasuulallahi jennaan, Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahil aziim. Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahil aziim. Isii kana ka jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Jecha 2 hin dhiisina, ka akkaan jaallatamtuu taate Rahmaaniin biratti. Ka akkaan agartee ulfaattuu taate miizana guyyaa qiyaamaa gaafa lubbuun as nama geesse. Ka akkaan immoo jechuun sii namatti hin ulfaannee bar. Kalimaa 2 bar. Subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahil aziim. Maaltu si dhibee afaan kan kee waan biraa oofaayyu kana dhiiftee eega Rabbiif Rasuulli akkana siin ja'ani. Salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Kanaaf agartee isiin tun agartanii harka irratti jechuu gaariidha. Li'annahaa mas'uulaatun wa mustanxaqaatun yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa haasawuuf jiraatti harki kun haasa'i jedhanii. Haasaatti gadhiisuu jiraattii bar. Ragaa baatii bar. Miilatti ragaa baati. Garaatti ragaa baati. Farjii qaama saalaatti ragaa baati. Arrabatti ragaa baatii bar. Kanan dubbanne ati. Akkanan goone ati jettiin harkaaf miilli. Qaaluu lima shahidtum alaynaa. Aboo Rabbi isin haa balleessu yaa harkaa yaa miilaa. Maaliif ragaa nutti bahaa jirtan silaa walumaan gubannaa yoo gubachuu taate jedhanii gaafatan jedhan. Jennaan Rabbi maal jedhe Qur'aana keessatti? Antaqana Allahu alladhii antaqa kulla shay. Allahu akbar. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Isinuu Rabbitu isin dubbise duniyaa irratti miti? Arrabni fooni dubbataan turre duniyaa irratti. Arra anallee Rabbiin na dubbise ragaa ofitti ba'uun dirqama kiyya jetti jedhan. Allahu akbar yaa Rabbi nu sattar. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Allahu Akbar. Kanaafuu tasbiiha heddummeessaa jedhan. Eega kanarraa fixxanii ammoo az du'aa'ii gartanii kadhadhaa. Du'aa'iin salaata boodaa jaallatamtuudha, taqabbalamtuudha, filatamtuudha. Hin deebitu insha Allahu ta'ala. Isii sanarra jabaadhaa jedhan. Kanaaf insha Allah ta'ala du'aa'iin agartanii duuba ikhlaasaan waan gaarii halaala nyaatanii, halaala uffatanii, halaala dhuganii, Rabbi sodaatanii, ibaadaa ofii qabaatanii, salaata booda yaa Rabbi jedhan mustajaabu du'aa. Abshiruu bil khayr. Kanaafuu insha Allah ta'ala warra halka ol fudhatee Rabbitti harka ol qabatee harki isaa duwwaan deebine Rabbi isin haa taasisu. Aamiin yaa Rabbi. Azaanaa fi qaamaa jedduu jirra ammallee. Wudu'aan jirra ammallee. Waa Rabbii dubbataa jirra ammallee. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Assalatu Wassalamu Ala Rasuulillahi Sallallahu Alaihi Wasallam Yaa Rabbanaa Yaa Ilaahanaa Yaa Khaaliqanaa Yaa Raaziqanaa Yaa Waajidanaa Yaa Muujidanaa Yaa Waajiduu Yaa Maajiduu Yaa Waahiduu Yaa Ahaduu Yaa Farduu Yaa Samaduu Yaa Man Lam Yalid Walam Yuulad Walam Yakun Lahu Kufuwan Ahad تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا من المقبولين الفائزين في كل خير واستعملنا في طاعتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.